Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon ni amanna. Ameen. Kabajamoota, jaalatamoota maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoo isiniin kan jaalatu. Hordoftoonni chaanaalii keenya Wangeeltuu biyya keenya Itoophiyaa, biyya keenya ala kutaa biyyoota garaagaraatti argamtan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, akkam turtanii. Guyyaa har'aatiin kan nu ga'e Waaqni keenya galanni ulfini teessoo isaa Aariyaam irratti isaatiif haa ta'u jecha. Baga ayyaanota qulqulloota raajotaa guyyaa har'aa kabajamee yaadatamee ooluun geessan baga wajjumaan nu geenye. Guyyaa har'aa kana waa'ee koorsii waa'ee kadhannaa kutaa 27ffaa kan laallu kadhannaa tokkummaa biyyaatiif kadhatamuu kan jedhudha. Egaa akkuma beekamu biyyi tokko yoo jiraatte namni jiraachuu danda'a. Biyyi tokko yoo nagaa dhabde, biyyi tokko yoo jaalala dhabde, biyyi tokko yoo tasgabbii dhabde namoota baay'ee keessa miidhamaa jechaadha. Kanaaf egaa kiristaanni gaafa kadhatu waa'ee fayyaasaa, waa'ee dhabuusaa, waa'ee nagaa, waa'ee ollaasaa, waa'ee hundumaa kadhata. Achi keessaa immoo biyyi hundeessaa, namni biyya malee jiraatu hin jiru jechaadha. Fooniin amma jirutti samiirra hin jiraannu, biyya lafaarra jiraanna. Nagaa akka argatu naannaan keenya, safarri keenya, mandarri keenya immoo kadhachuun dirqama kiristaana tokkooti. Maqaa Abbaa, Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko jedheetu kadhatama. Ilma dubroo Maariyaam Iyesuus Kiristoos hooyi jecha qulqulloota keetti yaa abbaa koo ani si faana akkan ta'e isaanis immoo maqaa keetiin tokko akka ta'an akkuma jette har'as nageenyi keenya badee tokkummaan keenya garaagartummaan keenya baay'atee jaalalli keenya qorree tokkummaan keenya walitti dhufeenya keenya dhabnee tokkummaan keenya baduudhaaf ka'ee jira. Hojii seexanaa kan qoqqoodu, hojii sanyummaa, hafuura hojii sanyummaa lammiidhaan, qooqaatiin, lagaatiin, bifaatiin kan waliin jaalachiisne hafuura kana hundumaa nuuf dhabamsiisi. Yaa Gooftaa, garaagartummaa hafuura garaagar nama baasu mana kiristaanaa maatii hundumaa kabaja keetii irratti mul'adhu. Humna kee, kennaa kee warra dhabanii wal qooduudhaan, wal balleessuudhaan kaka'anii jiran yaa Gooftaa, jaalala tokkummaa, abbaa jaalala tokkummaa sidha. Nuunis hammeenya keenyarraa kan kaane siif ajajamuu dhabuudhaan, abaarsa keenyarraa kan ka'e walii walii keenyaati wal qoqqoonnee qooqaan sanyiidhaan bifaatiin lagaatiin irratti hundoofnee wal qoonneerra. Tokkummaa fi jaalala nuu kenne hunduma keenya gargaarsa tokkoon waa'ee kiristaanotaa hundumaa, jaalala kiristaanotaa hundumaa akkuma jetti akka raawwatu nuuf taasisi. Addunyaa irratti tokkummaa jaalala hafuura nama dhowwu nurraa fageessi. Addunyaa hunduma irratti jaalalaatiin akka deddeebinu wal kabajnee akka deddeebinu uummata kanas eegi. Tokko tokko irratti ka'ee akka hin miine. Mootummaan nagaa fi mootummaan jaalala bittaa garaa garaa irratti jaalalaatiin yaaduudhaan akka wal jaalannu nuuf eeyyama keessa nuuf haa ta'u. Waaqa samii fi lafaa bitaa keenya kan taate jaalalaan akka nu bitte nageenya kee kana uummata kee nageenya keetiin akka isaan gaggeessan taasisi. Gara laafummaa akka baay'isan, nagaan akka fayyadaman taasisin. Hunduma kan bittu yaa Waaqa keenya bara keenya keessa wal qoqqooduun, wal ajjeesuun kan itti baay'ate kabaja siif qofa kan itti mul'atu ta'uusaa beeknee jaalalaan, nagaan akka deddeebinu, beekumsaan akka deddeebinu, hammeenyummaa, dabiinsa, sanyummaa kana kanaatiin walirratti kakaanee akka waliin balleessine.
tokkummaan keenya walitti dhufeenyi keenya nagaaf tokkummaadhaan dhabnee akka wal irratti hin kakaaneef wal hin baballeessine ati dhiifama nuu godhi yaa Waaqayyo. Wal balleessuu addunyaa kana irratti baay'achaa jiru kana hojii badiinsaa seefii ka'ee jiru kana hundumaa nurraatii qabi. Diinota keenya duratti ka'anii nu dhiphisaa jiran hafuura jaalalaa keessa keenyatti nu uume. Tokkicha ilma kee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos faana sirrii kan ta'e gaggeessaa dhugaa kan taate jaalala tokkummaa nuuf kenni jechuudhaan kadhannaa kana kadhannaa jechaadha. Egaa namni biyya malee hin jiraatu. Namni biyya malee ba'ee galuu hin danda'u. Fuudhee dhashuu hin danda'u. Hojjetee duroomuu hin danda'u. Mana amantaa deemee waaqeffachuu hin danda'u jechaadha. Waliigala isaan kun nu barbaachisuu jechaadha. Nu barbaachisuu jechaadha. Manni kiristaanaa immoo waa'ee kiristaanotaa waa'ee mana kiristaanaas yeroo hundumaa ni kadhatti. Kun beekamaadha. Isa du'aafis, isa jiruudhaafis, isa jaalala dhabuufis, isa jaalala hin qabneefis, isa rakkoo kee jiru hundumayyuu manni kiristaanaa yeroo baay'ee ni yaadatti, kadhannaas ni gooti jechaadha. Kutaa 26ffaa 27ffaadha. Kan waliitiin ilaalle 26 ilaalleerra 27 ilaalleerra 28ffaa immoo barumsa biraatiin walagarra jechaadha. Kan nu barsiise kan nu gorse Waaqni Abbootii keenya galanni ulfinni teessoo isaa Ariyam irratti isaaf haa ta'u. Kutaan itti aanu immoo waa'ee tajaajiltootaa kan jedhudha. Tajaajiltootaafis kadhannaan ni barbaachisa jechaadha. Torbee dhuftu kutaa 28ffaa waa'ee isaa barannaa jechaadha.